Jab maali boora xafashina kanaa kun yaaboo. Shaadaa fi Suudi Arabiyaa jaani a'aluun Saahibni kiyya tokko illee dhufu boo maaluma jireenyuma akkanaa kana yaa obboleessoo. Wallaahi xafashee maraadhe qofaa diimana na keessatti. Jab gokko gibboo yoomii akkan harke boon. Waay ma obsi saahiba kiyya irratti isaa godhadha booye. Janaa jana janaa jana FB kana huuma takka huuma silaa huuma silaa. Waay. Saahiba kiyya irra yoon godhe. Ana hojii xafashu wallahi akkasii ture jira. Ana hojii taa'ee asuma taa'ee na hojii xafashu. Ija keessa wallan laallaa ijaafuu dawaadha. Aboo arraan tana xafashnee jira shaaraa tanarra taatu yaane yaane hijab yaa rabbi kiyya asiin ol deema gad deema dalagaan hin jirtu jaartiidhaan garre magaalaa tana keessatti xafashne moo itti rakkannee hoo maal irra isaa namni dawale rakkootu jira raayisu deema kunoo aboo saahiba kiyya tokko dawalee kun akkoo gabbii raayisa dhaqeeti kiyyaan kun jireenya kiyyarra raayisu jiraan se'aati halo aboo saahibii Sa maali jirta gurbaa xafashne shaararra yaane yaane jaartii dhufettee firraa nu ariite atiisi maali rakkoon akkanaa. Kalaas gaa wajji dhufnee wajji raahisin aboo cinqanne kalaas niin dhufa aboo hayyee. Wallahi akkanaa turu jira yoo saahiba kiyya irratti wal inni kuyyuu na bira dhufe bareedaa bar. Wallahi haa dhufu. Akkanaa turu jira. Asan. Halo. Boysii jirta? Kottu ka. Yalla ya. Asan bokkanaa ture jira wallahi saahiba kiyya jira mee maanta. Dhalaallee mana hin jirtu jaartii birciqoo cabsitee kuttee. Ha alabbaa isii. Kanaa ture jira. Bishaanillee birciqoon hin jirtu gaa'e. Maal abbaa isaatiin haa dhugu akkasii ture jira. Wallahi arfee innummaan dhufee tunu bira taa'u. Irra jira harka meeqaatam. Jab as yaan achi yaan. Bar wama takka wama sila. Waan kanaa ture jira wallahi. Min. Awwa eeggatte ulaa jaartii cabsitee biraa kutte. Ahleen. Biro. Akkami jirta? Jirta. Nama jira wallahi. Haati immoo rakkoo xiyyaara raahisu tuni guddiste yoo. Woon raadis gaadis akkam taate saahiba kiyya Sababa kun kanuma kophaa jirtu sa jaartii dhufattee na ariite. Laa boo kan seentu bar jaartiin boo dhiisi nagumaan kun mukkee ati deemuu keessunitu rakkoo fideen isaa yoo Hin dhufneemi. Boo maal dhufte dhuftee birciqoo Saboo ati jaartiin isaa si bira teesse guyyuu online kana gubbaattee maal. Laa boo ati sakki Maali? dhugmee bishaan. Bishaan Bishaan birciqoo hin jirtu deegatti birciqoo jabsitee kuttee dhugaa bishaan. Jaartiin moo? Eh. Alo hayati. Wayya lubbu. Nagaa akka biraa ta'eef fayyuma qabda. Yaa hayati maaluma boo rakkoon akkanaatu wallaahi. Maali yeroo iddootti bilbila hin kaasne? Ammoo cufatti isa. Jab! Boo akkam duraa tana boo qalmatan duraa. Maal gaattu guyyuu numa janaa jantaa meeshaalee moo akkam isa jaarti moo? Saboo maal jaarti akkam taate immoo sababni meeshaan itti cabtee maali waniin siidhaa isin jiru jiru. Sababni itti meeshaan cabtee bishaan kana si dura kaa'e maal? Haa saahibu nagayaatiin qabaar. Sababni nagaatti qaba. Ati qoyi. Burcuqqoo jaartiin tiyya cabsitee kutteetiin bara. Amma mica akka takka dhiyootan akkumaan koomantii jala fiigu jirutti seente amma isii sunis hoggaan dubbeessuun tunu mumkin akka waan duraan beektuuti. Deequma deeqaadha silkii keessaa kutti. Ati Silkii qoyi nagee mana jira. nagumaayyuu jiraattee jaartii Boo, teettee wajjin nagaan tana nurra- asii koomentii jala deemtee Rabbiin keenya afur nu fakkate yoo dhiise. Sin jaaladha. Amma tanaan dhufte mana. Ati tanaan dhufte. Bishaanuu barammaan aareetiin jira kiyya. Akkamiin kana na Abooti dura saafi kiyya kalaas afaan kiyyaaf kee tokko dhugi. Beeltuun dura jirti bara. Beela. Eh? Beela barba distii jajabtee jirti. Abletti bitte jaartiin. Sigala jaartiin abletti bitte. Jaartiin dhugaa arte amma ablee fi zeetaa hunda dabalan. Saboo guyyaa rabbii guutuu haloo lubbu silkii tana keessa haloo lubbu nu jetti. Koome singirsa. Koo koo. Samaan lagarsiifte. Beelaa si jira miti amma? Eh? Beelaa si jirti mi? Haa bakka si yaa. Laa qonna jala Yeroo maaltu jira? Guyyaa rabbii bilaasha balaa silkii keessa taaniin oola jee. Ah. Hoseen. Guyyaa kana guutuu mana arabaa silkii keessan jira earphone gurra sii keessa jira. Sabboo an beelaan na jiraan siite jira garzama na Beelaa jaartee kan na godhe guyyaa guutuu silkii keessa earphone keessa silkii keessa jira hirriba natti dhiistu. Laa. Laa. Awwa. Maal bara beelaan jira jettu hojii jirtu. Sabwaati rakkannee jira duuba beela waan nyaadhu beela akkamita waan hin nyaadhu hin jirtu. Boo akka jaartii namootiin si garsiisu jira waan nyaataa jira si dubbaa jira nyaataa Maal kenni? sitti himutu jiru. Awa beelaan nu fixxe beeloo. Sa tokkicha kana qabda? Anu kan ilmaatu hin garee hafee Auzubillah. Hin jiru qottu. Boo beeti. Wallah saatan jaartiin keessa. Kanuma murree bishaan itti dhuyne kalas. Bishaan isaa nu taa'u. Garuu jaartiin barnaaf si'ettee naaf itti. Way. Jaartiin way. Awa saayibii dhageessa. Awa kanumaa warkanne gurbaa. Boo jaartiin barnaaf si dhugaaf naaf itti kan akkam taate. Ati bara kana dhugiin siin jee. Akkam gaa? Nama lamaan gartuu naaf si bichaa mana keessa. Abaan saayibii keetii bara. Naaf jaartii bichaa mana keessa galaa isaa ati kana dhugaa. Way. Karaa si Boorra dhiisi yaa akhi. Ana balleessee oka saayibii kiyya jechuudha. Boorra dhiisi jaartii bitee nama. Wargaa dhalaa suutiitiif Siyaasa saayibii diidaa kiyya. ni Boorra dhiisi. Boo manuma keetu siin dhufnu ganaa mana keessi dhiifnee jira kalas. Saayibii kiyya bishaan. Bishaan koottaan dhugaa. Ani Waay boo birciqoo cabsanii asiirra dubaa. maali an tallaa jaasee kan gubbaatti gaggaluu galchanii irra haali qabbalee. Asiirra bannu lama bittee lama bittee dhufte jaartiin Kalas dhiisee raama. Dhiisee anamman hin deema. Asiirra dhuftee dhuyitiin je jaartiin. Ayyaa asirra naa kan binnaaf gabbaanete. Laa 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 laa. Hin ta'u. Gosa Aboon hin qabaa bara 2 qarshii 2 laa. Laa milikata qabdi. Hin qabaa bara. Milikata qaba kan isin bitte milikata qaba hin feene. Taa yaa ammas meeshaa cabsiti. Kalas. Dhiyootan meeshaa cabemi ara siree caba. Kalas. Siree waan hin bitun qabu gana isaa qayyan. Hin qabu sin jaa waan hin bitun. Ni gartaan hojii taphashinee taa'u jirra. Way saahib musuuditiif dhalaa suutii tana akkamirraa taanaa obsa? Saahibaan qabaaf baran saahibaaf siin qabaa bar saahibi. Akkamitti asiirra na dhorkita asirra gaara takka. Uummata naan dhufte. Aw dubbii xiyyaan qata namaa dadhabde janaa janaa guyyaa guutuu jechaa oolta. Bar amma tanaaf dhufte. Amma asiira fidde asiira yoo dhabde meeshaa siree cabe. Dheengadda siree cabe. Dheengaddaas dhufteeti. Boorraa dhiisee haaqee. Nyaata isii waliin nu keessa nyaatte. Jibbine. Nyaata isii waliin nu keessa Kalaas, nyaatte. dhalaa fi Siree saayiba caba ganaa. suutis. Taganaa siree cabuu deema. Saayiba keenya siree cabsuu deemta. Amma siyaarata kanaan nime. Sin dhageen jaartii waan akkanaa. Duraan waliin sigaaraa dhugaa jaartiin na qubaabdi. Sigaaraa itti afaan baaftee. Manaan sigaaraa dhugan takkaa gartee nama. Shaaraa xiyyeera silaa nagee aan deddeemadde maaliin qabu. Boo ka'ee deem qaba beektu. Boo saayiba jeetin si deeme. Ka'ee deem. Boo ati gowwaadha deemnaan jettaasa. Waay sin qaradhaa duba yaa obboleessu sababa keetii dheengadde meeshaan caccabte ara siree cabsita. Guyyaa itti aanu doolaar. Kalas achi booda na cabsita nuka. Anuma cabsaa achi booda naa isin itti aanaa naa itti aanaa.